جاك الناس بربادات الركوب شيء ماني كه ما زني كدي ما كودا ميلا لا أورمو تكرو كده أورمو كودا أورمو ده نما أفان أورمو ده دبتوتو علم أورمو ده أبا الماني كرو جير ميلا لا مي تيجري نقول جيرو وكنا أمارا نقول جيرمو لا ميلا لا برين في ربي جا مي نما كنا خيسة جروتو بلسوم نجا نما النساء أكنا خيسة جروتو بلسوم نجا ربي جالا نما النساء أكنا خيسة جروتو قبسون جونو قبسون نوجي قبسون خراني جا جونو جا لا لفاقو من دو أولين شافكانيتي أجابسني لفاق جرين لقي لا لا ربي جاب برينكي ميرا لا مي نما أولي أنت فكني أبتشون دن دولا لفر لا ميلا لا ربي سانغر سيا ربي جاتا شاني خا أرخيتي هم أركتني أمني أكا خنا خيس جيرو أمني سا قبرما أكنات نخيس جيرو نمني سا ركو تنخيس جيرو وان غافا تيب اللي فنتين وان غافا درقيران تين أرانتنا زمنا أبي أحمد بي بلشاد آجرو خيستي تلتي أورمو على أورموتي لينجي فمتين نمني والبليسا أورمو بليسا يعني جولي أورمو ماتي سانت وباسي ماتي ساتين بليسا آجراي شور أبي أحمد أجندا غرغدا كنا ونخوني سوشال ميديا خانو غبا والجيجر وني إرادو بچو كامنو غدون تكهان يو دوغان أورموتان يو نتلغان وني إرادو بچو كامنو غدون كان ورانا بلسما أورمو تهون يكامت it's not a crime ورانا بلسما أمتا خنا بربادة غارت بهي لبو في إفكني خبجادك أبروبرتي قرو أرى أتشنيدا شنو ما كان سيقول نما إلمو نمني الدنيا رتي وني أكنا خون هند لقمت الدنيا رتي أورومو رتي لينجسني أتشنيدا غارات افتجاني أوليد أن أبا الماني شافك أني ورينا الدول تنفيادا اوكي من أبسا بلوكينج ولا doesn't have Gababo. Well, you are blocked, my friend. Gartalal. Ogula ga sonu du voltam block isu god. You ni sabi khawate meka tatani I have to block you. Kun da bi duba ورين أرانتنا بلس أوديسا تكخنا تكسرين دبر لما ده جروبي داو إنه أدسو أرجعاتي في تاجي دندا هوجنيتو في مالي واتساب يقباجر جروبي أدسو أرجعاتي في تاجي دندا هوجن OPDO روحتيس نسات اللي على خنا خيستي OPDO روحتي أشي خيست يالمان بدارينا ورا ولينجو جروبي واتساب دا خجاب سيفو خجاب سينه كجير خجاب سيفو خجاب سي بداريته خيسي رفكاته أشي خيسا إنفورميشن دي بعد جروبي تنا وري هوجنو أدسو أرجعاتي في تايي دندادات ورين على خنا قبساوانو فكاته نوس فكاته جراو جينجر يالما جروبي خيسا يالما بدادجا هوغوات دو فيج الجيتي ديرو نمني خمالي جرا ديرو قبسور موت ركمل لا قبساو مافتيس وركسي ورنو خيسا روخته موتما تناف المانو مورمو داخنا بساسي الا في خيسا خنا دا جروجر خلاص مقودا تناسلا دبن
sagalee illee isin dhageessan tokko sagalee waan isaan haason gruupii keessatti sagalee haga tokko isin dhageessisa gruupii jarri kuniin sadaffaan wanni khaleete wanni Kamaal Galchuudha TV Amaaraa gubbaa dhaqee haasawee TV OBN gubbaa dhaqee haasawee waan teef niinima waan san godhaniif OPDO'n waan tooftaa kanaan dhufaniif Kamaal OBN gubbaa dhiyeessuudhaaf Kamaal TV Amaaraa san gubbaa dhaqee OMN fi qabsaa'ota Oromoodha hamachuun kun simple OPDO wanni itti jirtu Jawhar isolate gootee kophaa hambisuudha kana sammuu qabadha Jawhar isolate godhanii kophaa baasanii kophaa hambisuudha deeggartoota isaa jalaa dhawanii jaarmoota Oromoodhaatiin walitti buusanii Kamaal Jawhar balaaleffatee Daawit Jawhar balaaleffatee Kun Jawhar balaaleffatee boodarra gooliin biltsiginnaadhaa gooliin OPDO'dhaa guddaan Jawhar kana isolate goonee kophaa hambifnee akkamit dhooyinaadha haala uummanni fincilletti haala hayyoonni isaa wajjin gale kaduraan deeggaru jalaa deebi'ee bitametti akkamitti isa kana kophatti hambifannee dhooyinaadha kaayyoon kalee gartee Kamaal dhaqee OBN gubbaa dubbatee fi maarri ani Kamaal dhaqee dubbatee rakkoo irraan qabu Kamaal akka jaarmatti jaarma isaa fuudhee OPDO deebi'uu rakkoo takka illee irraan qabu is okay gantuun duriis ni jirti gaafa qabsoon Oromoodhaa qacaleedhaatis gaafa qabsoon tun hin mayriin warra ganee keessaa deemee jira namni kun qabsoo dabalama kun ganee keessaa ba this is normal namni waan takka innummaan eegalee maan finnee maaliif ganaa jechuun dandeessu namni hidhadhaba yookaanis rakkoo faamilii qabaata yookaanis umriidhaa deema yookaanis hamilee waan kanaa dhaba namni qabsoo maa gane akkamit gana ganuun qabu jechuun dandeessu kan naa seeda nama hundaa dadhaba nama hundaa gana qabsoon akka baaburaati eegaltee xumuruun dandeessu karatti yaabbattaa guuta dhabdirraa buuta kanuma rabbi obsa kenneefitu bakkaan ga'a kun beekamaadha kanuma rabbi obsa kenneef kanuma irra cichee bakkaan ga'a namni maaliif ganaa Kamaal maaliif ganaa maaliif jaarme Oromootti qubalaatee maaliif ajjecha Amnesty International jaarmeyni addunyaadhaa miidhaa Oromoo irra geesse jee gabaase Kamaal sirriidhaa miti Oromoon dhumtee jirti Oromoo ajjeese mootummaa qofaa miti okay hayyee khabira ajjeesu garuu namni Kamaal bar hoggana jaarmee mormituudhaati deeggartuu mootummaadhaati miti Kamaal Galchuudha jaarmee mormituudhaati moo is he the leader of opposition party or member of the biltsiginna kunis nama dhiba abbaa nagaachis dheengadda mootummaan tuntuqabnaan wajjii wareegama ja'a mootummaan OPDO tuntuqabnaa wajjii wareegama ja'a abbaa nagaa dhaabbadhu Kamaal Galchuudha torbaan lama dura waan biraa haasoo kaleemmoo mootummaa tana qawween cabsuun inumaan tahuu yoo gartee mootummaa humnaan kufifnaa nuti mootummaadhaa wajjin dhaabbannee lolla ja'a hay mootummaa Oromoodhaa wajjin Oromoo fixaadhaa jirtu mootummaa Oromoo daqooddee gosaan kutaadhaa waliin dhawaadhaa jirtu wajji dhaabbadheetiin qabsaa guutu Kamaal Galchuudha aayidan qenyim namni gariin Kamaal isa kam tokkotti yaada isaa ibsachuu mirga qabaa ja'a of course mirga qaba yaada isaa ibsachuu dura dhaabbachaadhaan jiru garuu ummata Oromoodhaa fanfaajessu jaarmee mormituudhaa maqaa baafatanii keessaan mootummaa tanaaf dalagu ajjeechaa mootummaan tun raawwachaadhaa jirtu ajjeechaa akka qalanii darbuudha ajjeechaa akka haadhaa fi abbaa wal gubatti jeessanii ilmaan dura kaa'uudha ajjeechaa barattuu yuunivarsiitiidhaa ableen qaluudha waan akka kana menshiniin goone Kamaal Galchuudha silaa inni bakki isa laaltu silaa akka jaarmee mormituu mootummaa kanatti bakki isa quuquu qabdu rakkina ummata Oromoo irra gahaadhaa jiru kanatu silaa isa quuqee dubbachuu qaba yoo dhugaa dubban maaliif jaarmee mormituudhaati inni mirga ummata Oromoodhaa kan mootummaan tun hin eegin eeguudhaaf qabsaawaadhaa jira akkasi fudha take it that way bar gaafii mootummaan Abiy hin deebisin Kamaal Galchuu yoo mootummaa ta'e gaafii ummata Oromoodhaa deebisuudhaaf bar falmachaadhaa jira eega kas taate arra Oromoon qalamtee bineensaa kennamaadhaa jirti
arra haadhaa fi abbaadhaatu ajjeefamee ilmaan dura darbamaadhaa jira arraan tana haadha ilmasii hidhan laaltee deemtuutu karaa gubbatti qabamee reeppita haadhaa jira du hadhoytu himuun taane tan mootummaan godhaadhaa jirtu silaa ankalee Kamaal golbo oben gubbatti waan kana faadha menshin godhe jeetiin irraa eege malee achi gubbaa dhaqeeti Johar abaaree OMN abaaree faayidaan qaban warri shaneetis daawudii astaayeti jara gaaraatti hojii jira is he pointing on other political parties jaarmoota biraa karaa nagaatti hojii qabsaa'u godhisanii mootummaadhaatti himee lakkii jarri kuni bar nagaan hin jiru daawud warra gaaraatti wajjin jira tarkaaf it looks like that akkas fakkaatti wanni kalee haasoo waan akkasii namni politikaadha namni siyaasaa namni biyya hogganuudhaaf taa'u jara keenya jaarmee politikaadha jechuun daawwitii bulchinsa jaarmeenni sun fuuldura qabaatuuti jaarmee adda bilisummaa Oromoodhaa keessatti yoo adda bilisummaa Oromoo mootummaa ta'uudhaaf teesse akkam maantan ifii waliin deemtu kanatti biyya bulchuudhaaf teesse yoo arra wal miidhaa jiraatan boru biyya miidhuudhaaf ta'an yoo arra mirga waliin eegne boru mirga ummataan eegan yoo arra keessatti dimokiraatawaa hin taane boru biyyaaf dimokiraasii fiduu hin danda'an jaarmee Kamaal Galchuudhaa keessattis silaa Kamaal Galchuudhaa aangoo qabatee biyya san bulcha tahee Oromiyaa akkam jaaraa ummata kana akkamitti bulchaa rakkoo ummataa quuqaa akkamitti irraa buqqaasaa waan jiru simple haasusaa gubbaa arkuu dandeessa waan siyaasaan tuni aaran qabdu siyaasaa namni kalee wal mormaa arra walta siyaasaan hijaan qabdu Kamaal keenya waan hijaan keessaan been fakkaatti hijaan daawit faa wajjin qaban hijaan ammaasii joorii wajjin qaban waan oominatti dafee dandheessinee akkaanan barbaadutti oomin faa dandeenye kanaafuu joor baduudha qabaadha simple namni garuu namni siyaasaa hubannaa siyaasaa qabu namni waa hubatu siyaasaan hijaan qabdu kalee waliin gallee bombii afaanii walit darbaadhaa turte wal balaaleffattaa garuu at some point gaafa yaanni kee walirra sii dhufee yaanni kee wal fakkaate ammaas wal deeggarta silaa siyaasaan akkas ta'uu qabdi namni ummataaf yaadu hijaa kalee qabatee hijaa kalee gara qabatee warra akkas na godhe kana yoon akka godhuu baadhe yoon irraa kafalachuu baadhe waan akkas jiru fakkaatti ansan guutumattu yaada isaa bakka fedhetti dubbachuu danda'u isaa deeggaruudhaan wajjin akkaataa inni itti Oromoo saaxilee jaan Oromoo saaxilee Oromoo diinaaf kenne san duraan dhaabbadha maaliif hin jaa miidiyaa Habashaadhaa arrarraa dhageeffadha miidiyaan Habashaadhaa maal akka gabaasuudhaaf taa'u waan Kamaal Galchuu haasawee ajandaa torbaan kanaa nafxanyaadhaaf Kamaal Galchuu ajandaa baasee jira jechuudha ajandaa akkam ajandaa karaa itti joorritti hin duulan ajandaa karaa itti shanummaan sun jabaattee shanetti hin duulan ajandaa itti tokkummaa Oromoodhaatiin diigan የከማል ገልቹ አንጃ ከብልጽግና ጋር ተቀላቅለዋል የከማል ገልቹ አንጃ እንደዚህ ሆነዋል በከማል ገልቹ የሚመራው አንጃ ኢትዮጵያውያን ተቀብለዋል በከማል ገልቹ የሚመራው አንጃ አፈንግጦ ከናት ሐሰቡ ዳፍታ አማተነ ሚዲያ ኢትዮጵያራ ሚዲያ ኢሳት ፈራም ወኒ ሐሰቡ ዳፍታው ጀርኸኛ ከነ namni Oromoon tun aadaa dhaqabti manguddoo dhaqabti Kamaal Galchuudhaati fi jaarmoonni keenya keessiran yoo rakkoo qabaatan rakkoo isaanii rakkoo akka Oromootti qaban malee rakkoo nafxanyaadhaaf wal kennanii miti wal keessa deebi'ee manguddoo kaayyatanii yoo rakkollee qabaate dhugumaan Kamaal Galchuudhaa ummata Oromoodhaatiif je'ee irra kutuu danda'uudha qaba yoo dhugaan Oromoo dhaabbate yoo dhugumaan gartee undercover OPDO dhaaf dalagaadhaa ture kanan godhu yoommoo dhugaadhaan Oromoodhaaf dhaabbate ummata Oromoodhaatiif je'ee dhiiga qeeroodhaa kakumaantamaan gannaqameef je'ee dadhabina Oromoodhaa kana gabaasee alagaa agarsiisuun qabu je'ee silaa obsuudha qabaa jeetii naman yoo dhugaa taate Kamaal Galchuudhaa maali Joor Mahamad ammaan tana Oromoon barmaa deeggarte كيسل لي برقورة بقبان كيسل لي ما تنا 100% جوري وجي وليف قال لا وان جورجو بريفكت والربين جيبر جنو أنجو قرو
Oromoon aadarraa maal qabdi hogguuni namni diinni kee nama keetitti nama kee riqi nama kee rakkise Oromoo wajjin dhaabbatti arra Joohar diin nafxanyaan diinni qabdu Joohar Mahammadi kana fudhaa kana amana diinni nafxanyaan qabdu gurguddaan nafxanyaadhaa mujrimoonni gurguddaan kun kan balleessuu barbaadan tokkoffaa Joohar Mahammadi jaarma Oromoo tokkolleedhaa miti kana amana jaarme Oromoo tokkolleedhaa miti jaarme politikaa tokkolleedhaan kaan bilisiginnaanis nafxanyaanis kan balleessuu barbaadan ka isaan qabee hidhee taa'uu ni jiru kan ammaas firraa sodaataadhaa jiran Joohar Mahammadii fi waraana bilisummaa Oromoodhaa kagaara jiru jaarmoota galeeffine taa'u tokko rakkaane tokko namni rakkaatin jiru arra Kamaal Galchuudhaa Jooharitti quba qabee jechuudha obboleessa isaa ilmasatti diinaa wajjin dhaabbatee quba qabee jechuudha akkasi ilaalan simple obboleessa isatti namni mooraa alagaa keessa taa'ee obboleessa kee kan dachii fi samiin isaa diinaa kan dachii fi samiin isa balleessuu barbaaddu alagaadhaa wajjin qubatti laattee hin garsiiftu silaa Kamaal Galchuudhaa wanirraa eegama Joohar diffeendi godhuudha yoo Jooharii wajjin mufii qabaate dadhabbii Joohar qabu beeke hulaa cufatee Joohar maan garafu maan tumne aadaa qabnaame silaa wanni Kamaal Galchuurraa fakkaataa akkasi gabbahee afaan nafxanyaan dhageessu miidiyaa nafxanyaadhaa gubbaa taa'ee OMN maamata OMN maal balleesse maal godhan nuutoorii keenyaan jaare hoggana abbaa fedhetti godhan Joohar hoggane ka fedhe hoggane OMN wani ilaaluu qabnu qabsoo Oromoodhaa tana OMN gargaaree jira yes tana alagaanis ragaadha Oromoonis ragaadha so afaan Amaaraatiin Kamaal Galchuudhaa miidiyaa Amaaraa gubbaa taa'ee hogguuni waa'ee OMN haasee OMN komatu hogguuni Joohar komatu I was so sad ani Kamaal Galchuudhaa miidiyaa Amaaraa gubbaa taa'ee hamtuu Kamaal Galchuudhaan dubbadhu rabbiin arka miidiyaa Amaaraa gubbaa taa'ee hamtuu Daawud Ibsaadhaan dubbadhu rakkoo fedhe hojii qabaadhe yooni rakkoo fedhe hojii qabaadhe miidiyaa nafxanyaa gubbaa taa'ee Kamaal Galchuudhaa waldinnuus walillee galuu baannu ilma Oromoodhaati dhiiga kiyyaa isaanatti aan hamtuu isaa afaan Amaaraatiin miidiyaa Amaaraa gubbaa dhaabbadhee sanuu miidiyaa Amaaraa ka Oromoo balleessuu barbaadu ka Itoophiyaa takkitti miliiksan deebisee ijaaruu barbaadu miidiyaa Amaaraa ka Oromiyaa maqaa Oromoodhaa fi Oromiyaa jiru balleessuu barbaadu gubbaa taa'ee obboleessa kiyyatti quba laadhee Jooharimmaa እንዳፈለገው የራሱ ሀሳብ ካልሆነ what is that basically Kamaal Galchuudhaa ማልታት siyaasaadhaan waldiduun waan jiraate siyaasaan garaagarummaa qabaachuun normaal qabsoo Oromoo keessa duris turee jira garuu harkaan waltumaan jirru qawweedhaan wal dhawaadhaan jirru biyya keessa jirtan Joohar biyya keessa jira Daawud Ibsaa biyya jira Mararaan biyya jira wajji haasa'uu dandeessan akkamitti mee eessara dhaabbatteeti obboleessa Rabbii jiyya afaan kamiin Oromoodhaaf hin dhaabbadheetta afaan kamiifin mee afaanuma kamiin an Oromootiin dhaabbadhaa jaarma Oromootiin hoogganaa uummata Oromootiin mirga Oromootiin barbaadaa eessara dhaabbattee jetta tell me arra the good thing Joohar isolate godhanii kophatti hambisanii miidhuudhaaf sagantaa waan kana wanni hin jiruuf waan hin gruupii keessatti dhageerraa hin jedha Joohar isolate godhanii Joohar kophatti hambifnaa jalaa deebifnee Kamaal Galchuudhaa achi keessaayi gruupii san keessaayi I can show you now dalagaa baasee fi girisaa dalagaa baasee fi haawoo canii hajuu akkeessa jiraa jechuudha akkeessa jiraa jechuudha isin garsiisa I never lie ragaadhaa hojii isin garsiisa ragaadhaa hojii isin garsiisa wallahi laziim wallahi waan garaa nama nyaata akkuma itti dubbatanuu nama dhiba let me zoom in
لا لا أصلا لا I don't know if you can read can you read grouping خنا قلتوا exercise grouping كوني لا أدي سؤال رجع قرتني نمي لك كوسا قبضنا you can get it لك كويس أدي سؤال رجع دوا سديتمي في جاندو 0911510086 ورينك عبد الرجال نبا نما خنا توفيق جاء توفيق كان I don't know who is توفيق جاء سلكينسا أسقوبار جرتيجو ورين جروبي خبرة نموتا مقاتكو أنفد واكير نموتا مقاتكو أنفد نموتا يدو مقاتكو ست الفاتو كثيرة اسمه لا يجرباسا نموتان أمبيخو نموتا مقاتكو نتو الفاتو نمان جنتو جيان نما أرموت جن جيان نتو أس كثير look at this بلينكيش ونين إرادو بدو خناو جولي تيرا لال مالجي بريسلا غرتني لال ادي سورة غادا وام بريسلا كان ملالا البرو خان لا read this Kamaal Galchuu itti muddaa jira gartani read this line لا قد بيانا Kamaal Galchuu itti muddaa jira addi sora gajja natti toleera baga wal nyaatte girmaa guutamaatu eegalee karaa banee arsitti qoosee jaan arsitti qoosee namni waan kana jiru lakkoofsisaa 251 91012547 natti toleera Kamaal Galchuudha itti mudduun kun natti toleera baga wal nyaatte girmaa guutamaatu eegalee karaa banee arsitti qoosee listen the way they are dividing us system isaan itti nu qoodu jiran ammaan talaala arsitti qoosee girmaa guutamaadha maaliif wanni kun jaan maaliif kun jame mucaa tokko saayiba kiyya nama asirraa laayivii haasawutu akka ishiira nama asirraa laayivii haasawu booda kana inni leen I don't want to mention their name garuu let me show you the next part خليس لكويسة نموتها تلال لكويسة نموتها بي أوروبا را بي أمريكا را بي عرب را أكيس ورجر ور أكيس جر جركين Kamaal Galchuu how come you come part of this trash أتمرمت ودامي أكيس مالي بقولت بخير ما أكيس قلت سوشيال ميديا قبتنا مني لقطة سينا أبسس سينا مكانة ماتي أركا لكو سنة ماتي أركا أكيس سينون سرن توري ديقرتو لي ألوما يو ديقرت مالي جروبي خيسة فول درافي سين جروبي نمنيش أبسس سين يرو كانت تجراجرم مان جرسا جدوتي أمامي كون نوفبواك أبا تجي فدا listen carefully yeroo kanatti garaagarummaan girsaa gidduutti uumame kun nuuf bu'aa qaba kanaas amma danda'ameen dibbee jaraa itti rukutaadhaa ho'eesuun dirqama jarri silumaa rakkoon jarri bu'ura irraa qaban yoo ilaalle ajandaa yeroo faana fiigu malee wanta qaban galmaan ga'uu hin beekan kun immoo daldala siyaasaa malee yaaddoo fi dhimma biyyaatiif miti sirna diriirsuu bira hin jiran osoo dhugatti wanta gaafatan Oromoo wanta fayyadu sirritti gaafatanii sanaas galma akka ga'u barbaadanii silaa mootummaadhaas ummataafis bu'aa qabu ture
kana khaju warabiyati maka yolla ko sini I don't know yo warri gartela ko sambeitan 251 gunin asra dubis buas akat nabo Ethiopia 09 jeba 09 1733 9681 barusa itti hufti dheertuudha nin gabaabsa simple wannin jechuu barbaade yeroo ammaan tan ummanni keenya akkatti miidhaa hamtuu keessa jiru kanatti groupiin akkanaatu ijaaramteeti namoonni sabboon yennee eenyu na warreen hoggana siyaasaa hoggana paartii mormitu yennee eenyu warra akka Kamaal Galchuudha akkeessa maaliif seenaan jiru maaliif qoodu fudhataan jiru maaliif mootummaa tana deeggaraa sangaafiin qabu garuu ummata Oromoodhaa ummata amata 150 gabroome kana afaan faajeessuun haqa ummata amata 150 gabroome kana dantaa nam tokkeedhaatiif jecha ummata guddaa kana afaan faajeessuun haqaa miti kana numa morman dhugaa tan numa dubban that's not right qabsoo Oromoodhaa tana keessatti dhiiga qeerroo wareegamtee saniitu haqa ol baasaadhaa jira hayni dhiinni haqaaf gannaqameen badu niba ani waan takka wannin gammachuu qabu qabsoo Oromoodhaa keessatti qabsaa'onni addaan gingilfamaadhaa jira I'm so happy about that qabsoo Oromoodhaa keessatti qabsaa'onni addaan gingilfamaadhaa jira eenyu dhugaan saba kanaaf dhaabbata eenyu dantaadhaan bitamee garagalee ummata kana gurgurataa qabsoon osoo deemtuuti addaan gingilchitee hashara raachi baasaadhaa firii gamanatti maysaadhaa deemaadhaa jirti obboleessi keenya abbaa nagaa nama amata 30 ol qabsaa'e garuu ara bilchiginaa jedhanii mootummaa tanaa wajjii wareegamnaa mootummaa tana dura duunaa yoo abbaan if gurguree seenaa ifii dalagate ifirraa billeeyse who cares jabaadhu fi baay'ee fadhiis teessii wayimte jabaadhu maaliif silaa namnummaan duraanuu dhugaadhaaf saba kanaaf qabsaa'aadhaa ture osoonni ilmaan Oromoodhaa akkaan amma laaltan kana viidiyoon sun kalee guyyaa guutuu sheertaa oltee Facebook irra guutaa oolte osoon namni viidiyoo san arku kajaarmee politikaa Oromoodhaatiin hogganee ummata kanaaf jijjiirama fida mootummaa tanaan dorgomeetiin waan mootummaan tun hin dalagin ummataaf dalagaju tiraashii kana keessaa maal godha kana biraatiin gammaduu qabdan qabsaa'onni daangingilfamuudhaaf Oromoon hundi gammaduu qabdi warri bilisoomee jira garaan saanii bilisoomee jira nyaatanii quufanii maallaqa argatan duraanis kanaaf qabsaa'aadhaa ture wel maal goon dirqiidhaan itti boonyee maaloo nu biraan deeminaadha maaloo kalee waliin qabsaa'aa turre maaloo ammaas numaa wajjin tura maaloo garaa jabaatti nu biraan hin taatu haa qabsoo keessatti kadhaan hin taatu namni eega gahee fi lakkii bu'aa yoo harkadhe anta uummata Oromoodhaan aan hin geenye naan dhabduutiin hin deemaa eega jee hayyee nagatti fayyaa ta'eetii deemii jeetumaan geessan gama kiyyaanii garuu duraan jaarmenni Oromoodhaa kun heddummaatee nutti heddummaatee jaarmennummaan dilli kun maaliif waliin hin gallee jechaa ture amma akkaan taatu akka malee taatu lakkoofsi jaarmee maqaa Oromootiin qabsooyna jee gabbu'ee xiqqaatee jira jechuudha meeqaa jira mana barreessa jaarmenni maqaa Oromootiin qabsooyna juu yeroo ammaan tanaa kana meeqaa jira am I right jaarmee lamaa tofe jechuudha kaafaa'oo fi aabaa'oo tofemma yeroo ammaan tanaa kana jaarmeenni maqaa Oromoodhaatiin mootummaa san jaarmeenni mormituun mootummaa OPDOdhaa jaarmee lamaa jira aabaa'oo fi kaafaa'oodha warri karaa nagaatiin qabsaa'uudhaaf gale kun waraana bilisummaa Oromoodhaa hagaaraa akka leencatti falmachaadhaa jiru si galee
jaarmeenni Oromoodhaa nutti heddummaatee dilichaa tusini amma karaan taane nurraa gabaabbatee abbaa nagaa abaawwan tokko binu fuudheeti biltsiginna galeeti isaan bilisoomanii jiran gaafiin isaanii deebitee fi jirti mootummaan tun gaafii teenya nu deebitee jirti abbaa nagaa okay wassalaam maal goo nagaa hayya abbaa nagaa koo fayyaa sitti haa ta'u nagaan jiraadhu hamtuu teen feenu umrii dheertuu si haa kennu badhaadhina gubbaadhaan badhaadhina siif haa dabaluu jennaan that's it badhaadhina kana gubbaan badhaadhina biraa maaliif Oromoo birallee galata qaba gaara turee jira maqaa Oromootiin lolaa ture nuti hawwiin teenya abbaa nagaatis badhaadhina gubbaan badhaadhina Kamaal Galchuudha xiqqoo amala hangaasaa qaba xiqqoo amala hangaasaa qaba waan kalee je arra yaadatu waan arra je buru yaadatu waan san I have seen that the last 2 weeks torbaan labeen dabre keessattiin Kamaal Galchuudha gaafa Joohar ukkaamsuudha ajjeesuudhaatti dhaqan ummata kana kaafnee mootummaa tana daaraa dhugoona jedha daaraa deebi'ee kalee taa'ee maastiif gubbaa taa'ee gaasa OMN gubbaadha amma taa'ee lakkii warra mootummaa tana humnaan cabsina jiru nuti mootummaa tanaa wajjin dhaabbannee dhoynaa jedhe Kamaal mootummaa wajjin dhaabbattee eenyu dhoyta Oromoo dhoyta mootummaan kun Oromoo dhadhawaa jira ati mootummaa wajjin dhaabbattee Oromoo ni dhoyta dhugaa mootummaan tun humnaan hicabsine jen haya kalaal Kamaal anammaan tana woboodhaan deeggara honestly miseensa shaneedhaatii miti garuu waan hin qabuun deeggaruudhaaf hin hawwii qaba keessa kiyyaanis afaan kiyyaanis nama na amanu nama na jala deemu warra na dhageeffatu kanatti jee woboo gargaaraa jee san haala mijeessaa jira akkamma jarri shanee dhaala kanaatti deemu kana kunnaaf hin taane it's my choice garuu karaan itti amanu karaan kiyyaan woboo gargaaru nama gurmeessee nama jaaree hawwiin kiyyisan abdii warri laa qubmaan tana abdii aan kar lamaa hin qaba yooni warri biyya keessaa kun fincila ummataa yaamuu dandan addunsummaa Oromootii fi kaafaa'oon ummata lubbuu fi wareegaaf qopheessanii ummata fincilaaf qopheessan isaa irraa abdiin hin qaba abdiin tiyya guddoon garuu waraana bilisummaa Oromoodhaa bira jirti annin deeggara waraana eenyu Kamaal Galchuudha ati waraana bilisummaa Oromoodhaa humnaanii OPDO ergamtoota garaadhaa warra ama 27 Oromoo gurgure humnaan cabsina jaa ati Oromoo tana wajjin dhoyta jara kana wajji dhaabbatte wajjin dhoyta I don't think so waan ama jechuu qabduu miti kalee ati bar qawweedhaan dhoytee mootummaa tana garagalchuudhaaf baate fayyaa ta'e sun gootummaadha arra garuu maaltu arkame Kamaal Galchuudha maaltu wayyaa'ee Oromoodhaaf dirree dimokiraasii tan jedhanii bal'ate moo ajjechaa Oromoo irraa dhaabbate moo Oromoodhaa saamamuu dhiise moo Oromoodhaatu akka ummatatti kabajamee jiraachaadhaa jira moo mee yaa Kamaal Galchuudha maaltu Oromoodhaaf jijjiirame obboleessa kiyya mee gaafii Oromoodhaa tan ati kalee gaafachuudhaaf gaarabbaate san tamtu deebi'inatti Kamaal Galchuudha kalee bargaafa manaa baatu qabsoo Oromoodhaatii fi karaa dheeraa kana deemee asmaraa dhaqeetteeme yoo dhugumaan Oromoo tanaa quuqamtee deemtee gammoojjii keessa asmaraa dhayxee san boodallee Ugaandaan rakkachaadhaa turte Oromoodhaaf ta'e arraan tana ummata Oromoodhaa kanaaf obboleessa kiyyamee gaafii hamtu deebi'e Oromoodhaaf Kamaal Galchuudhaa maaltu wayyaa duutirraa dhaabbatte hidhaatu Oromoodhaa dhaabbatte Kamaal Galchuudhaa eessarra dhaabbatteeti warra humnaan cabsuu barbaadu yoo dhufan nuti mootummaa tanaa wajjin dhaabbannee cabsina guujattu mootummaan tun Oromoodhaaf maal goote deebitanaan barbaadan silaa Kamaal Galchuudhaa asirratti dubbatee
deebitan kennaniin barbaadu with all due respect with as gubbatti namni waa wal godhu hin jiru kabajaadhaaf irraa fudhuun gaariidhaa miti an kabajaa dur qabuuf Kamaalii dhumaan qabaaf garuu realitiin jirtu silaamma warri oduu warri riippoortorii sila gaafii naa gaafatanii mee Kamaal Galchuudhaa kalee TPLFitti qabsaa'uudhaaf aangooteetillee gadhiiftee baatee haga Eertiraa deemte garaagarummaan Abiyyii fi TPLF qaba maali? And honestly I don't know. I don't see. Anaaf amma gullaale Abiyyiitu irra hamaadha TPLF irra. Maaliif jettoo jettan waa dhibbaa lakkaa'uu danda'a waa dhibbaan himuu danda'a. Abiyyi irra TPLFiitu irra wayyaadha. Gaafa TPLF hogguu abilleessinii ala kana sooshaal miidiyaa gubbaa waynee uu jenne አባይ ጻየፋ ምግዶ አባይቲ እኔ እንደዛ ማለት እኮ አልነበረም ዝም ብሎ ቀይረው ነው ድምጹ የኔ አይደለም ካድርል ያስበይዱበታል at least they respond ስላመነ ማህረር ግጥ እንግደ ቀለም ኸና ሃንገን ተከስ እይኔ ጀርቲ ፔለፍ ስላ አስባህኒቲ ዱበታል سلام قدون تجرسوني قاتس باتي إني أيدلني يوها أورمورات في الفت جاني يوها وانجم جاني at least they respond قرو أبي هذا في علمه ولرت جيسيتي نما أورمورا أبا المانيك عليه بنينصاف دربه nobody apologize نم تك خليه هو تنجر مي خمال قلتشودا خليه دمو أررو يارو بسوي gafati pellefimu amantana raw yaada me sif maybe sif jijiramu da malchin sif personally sif irra wayata hu da malchis me Kamaal Galchuu kana yotu biltan gafat da gafi dar me Kamaal Kenya gafi oromo da tamtu debe wan kale taada turte mi da khalira oromo daga turte tarra oromo daga hanjir me takanati bijan maybe and devisa Kamaal was rabbi findis takarkhani waye media da qorabni men OMN wajin qabu OMN yaada khiyana ugurat ture akka yaada khiye ibsaddo charra nafin kennine OMN media johari yaada johar qofatu OMN gubbadema وان جور فرق فاتو او من قبتي دبته ما بتخبال قلتشورا يو نمان جور فرقتون دبتمتي strong with that يو نمان جوهر فرقتون او من كيسان دبتمتي غرو اورمو ابو ابوفت يو وني اتي دبتو بو امبوفنيو خمال قلتشورا يو وني اتي دبتو اورمو ابو امبوفني غاري دامت ميلاد أشون قريمت يووني أتدبتو أورمو راف قبسو أورمو تيبو أنكبان أمة أورمو راف تيبو أنكبان ميديا راها فودا ترسي ويا ميديا قبادة كودا بودا سيجاري أن OMN مانو وني تركام في سنفورتيف maybe قادمني متأنا نما واقافتشو ميديا خيسو جتوا بيخو maybe they can just look at you إذا كيس رأيتوا لكي قرباكم ميديا تورامتي هجر جراي وخانيس دفيتي وابليسا إني ميديا رافقات شو رأويا فاجئنا من مرتين شو رأمل چيز ميديان I don't think safeguarded فقاتو خمال مالي بيتا نمني چايات آي هاسو بريفي ميديا رفني هاسو انتك اول نبتي نمني غرين ميديا رقود في دفيتي ما نوتك نمني غرين غرو ما ننتق دفع عن بالليس if اجتشان ما سو بيخو فيه نما جمديتو ما وخا آريتو ما وهم دون الله قجر Kamaal Galchuu da warra wala kusan keessa fakkaatu guna kallaale guyyaa lama miidara dhiyaatee guyyaa sadi dheenya kana OMN gubbarratti miidiyaa OBN fi miidiyaa Amaaras gubbat dhiyaate miidiyaa sadeen gubbattuu waa balleessee gabbe miidiyaa OMN qomatee biraa deeme narraa muranii jeeti nutuu girmaa anasiitti barreessee abaaree akkamitti sagalee Kamaal Galchuudhaa hambifte jee girmaa gaafadha girmaa guutamaadhaa gaafadha caffira mismaal jee jaati girmaa guutamaadhaa gaafadha Oromoon ala kana Kamaal irratti loltee anarraa eegali
akkamitti miidiyaan OMN dha sagalee namaa miidiyaa mootummaadhaan mura malee akkamitti OMN sagalee walaba muree hamsinneeti ala kana lulu turre hundinuu namni hedduun Girmaa Guutamaa nama jiru yoon sobe go check your message deebisi miidiyaa amaaraa gubbaa dhaqe miidiyaa amaaraa gubbaa dhaqeeti maanoo tussanii jedhe kokkofleetuma gaafii maanoo tussee obboleessa dulchisan yookaan ilma isatti akka dulu godhan Kamaal Galchuudha kaateeti icciitii Oromoodhaa afaan Amaaraatiin baaftee icciitii obboleessa kee yookaan ilma kee Joor afaan Amaaraatiin baaftee alagaa gammachiiftee achi addeebitee maasii OPDO'n si hammatte OBN gubbatti politikaalii maanoo tuyixxe kalee politikaalii namni siyaasaadhaa waan garatti yaadee silaa dhuunfachuu nama beekuutu nama siyaasaadhaati namni siyaasaa akka yaadee nan dubbatu an ammaan tana I'm not a politician garuu akkaan garaa keessaa jechuu barbaadu hundan jiru akkamittiin jaa boruun itti qaanfadhaan jaa namni maal naan jaan jaa namni komantiidhaan maal naan jaa namni na dhageeffatu manguddoon maal naan jetti waa hedduun eeggadha dhiiroo uummata Oromootti hin belleesse way waan qabsoo Oromoodhaa laaqaa dubbadhe if eeggachaatiin dubbadha ati nama politikaadhaati nama siyaasaadhaati miidiyaa gubbaa dhaqxee akkamitti miidiyaan si kofalchiisee yookaan si aarsee laal kun ogummaa gaazexeessummaadhaati nama dhiheessan dura ni qoratan namni kun nama akkamii waan akkamii aarsaa waan akkamii gammachiisaa eessatti yoon maal itti tuqe oowwaa yoon eessa tuqe qabbanaawaa gaazexeessonni waan kana gaarii beektan yeroo itti ilaalan yeroo itti oduun hordofa warra haaddu tokko haasoo kana niin hordofa nama kana dhufaniiti marfee waraan hugguun inni uuje kana keessa gaafii barbaachisaa itti darbatan jechuudha kalee Kamaal Galchuudha akkas godhan jarri kofalchiiseeti aarsee ishii Jooharis hin deennoo ishii OMN hin deennoo isa aare ምን አቃለው ስለ OMN ጋሞሊ ከማል አርጅዳሜ ምን አቃለው ጆር እንደዚህ ነው ጀቹ በለ ላል ሁኒ ኦጉማ ወሬን ጋዝቶታ ቀበን ዱረነም ተኮ ጉዴ ሰኒ ቆረተን አከ ሙጫን ማሬ ዋሬ ሆን ሙጫን ቦረናውን ሙጫን ቦረናውን ታዬ ደንዳ በርከስ ጎዴ አቲማ ኦፒዶ በከቡተሞ ኡመተሮ በከቡተናን ታዬን አሬ ማልጀቹን ከናሁን ማል ጋፊን ከና ሱም ሙጫንሱን ኦጉማ ጭምቱ ደቀባ ሰምበር ጋፊት አንቱፊ ኦየሱዳ ድጋፈተ በከዳ አቲ ታይ አበቶዬ አቲ ኦፒዶ በከቡተሞ ኡመተሮ በከቡታ ጉጁን he already knew about ታዬ ማልቶ አርሳ ታዬ ማልቶ ወሳ በኸጅር ሁጉ ታዬን ኦዌ ጋፊ ተሚን ጀለገዲሴ ማኖቱ ሲሳ ሙጫን ቆጳይ ጅራ ከጋርት ሁጉ ታዬን አሬ ማል ጀቹ ኸት ማል ጋፊ ነከና ማል ጉጁ ሙጫን ጋፊ ብራ በርበደ ዱፌት ተርበቹ ታዬን አከነቹን ከ ኤበር አከነቹን ማል ጀቹ ደበለ hanqateechu that is what happened to my brother Kamaal Galchuu yesterday that's what happened to my brother Kamaal Galchuu yesterday warri sigafatu sidura taayeti araba sibbasaadha sikkoflaadha ilkeen bana males gafatan gaazexenyaan amaaraa sun khazura taaye sila Jooharis OMN خزينجو if case سكوفلاداتي هقوت أوبليغي دولت من أين تونو نما أكمي وندمو كون أوجوار من نكاو لكاس أورمون دزينو أسبو من دي جيتشاتي if case تي أتمو وان براس قابت لكاس أورمون دزينو يما أسبز وندمو لاي لزام جوار لاي إين تقل لزي لا بقاو سويه if case jechada nama qabsoo Oromoo sinke eda Oromoo waliin kabaju hay Kamaal Galchuu malte if case sinja at qoon qabtu
kuni maanoo tuquun kee nullee ni tuyte ana habashaan nafxanyaan akka Kamaal Galchuu kofaltuun barbaadu waa hedduudhaatu keessa jira yeroo hedduu please namni OMN miidiyaa gubbatti Kamaal Galchuudhaa dhiheessuu dhabuusan an ammaan tana niin deeggara bakka amarguun dhaabbadhe yes waan gaarii godhanii turanii waan hamtuu hin goone wuma sirriidhaa godhanii laata wanni OMN gubbatti dubbatee warri OMN editoroonni OMN irraa mure suni waan kalee kanarra badduu ta'uudhaan malchiisaa waan ji'u yaadaadhaa jira. Tuqaa lamadaati OPDO'n yookaan biltsiginnaan an dhihoona godha amma duraan dhaammadhee jira OPDO jetii jaama biltsiginnaan jiru OPDO'n maaltu jira biltsiginnaa jaan maqaa itti uummanni keenya beekuun OPDO jedhama malee maaltu jijjiirame fi biltsiginnaa jedha OPDO'n Kamaal Galchuudhaa maaliif yeroo takkatti miidiyaa Amaaraatii fi miidiyaa OMN irratti afeertee waan jiruun dubbadha dhageeffadha. maaliif achirratti afeere yeroo takkatti yeroon ammaan tanaatu yeroo akkamii dura lafa keenya beekadhaa nama itti jabaadhaa guyyaa jabaadhaaf ol kaayyattaa nama si jabaadhaa nama yeroo hundaa'u liqii irraa fudhattu nama yeroo hundaa'u haajaa si kennu yeroo hundi tindhaytu yaa namni kun gartee nama nadiduu miti guyyaa gartee natti hammaateefin ol kaayyadhaa jetteeti ol kaayyatta yeroon ammaan tanaatuni yeroo mootummaan Itoophiyaadhaa akkaan rakkoo keessa galtee jirtu yeroon ammaan tanaatuni yeroo waraanni bilisummaa Oromoodhaa guyyarraa waraana OPDOodhaa nama dhibbaantamaan booji'ee nama dhibbaantamaan biyya deebisaadhaa jiru yeroon ammaan tanaatun yeroo Itoophiyaan ollaa guutuu wajjii wal dhabdee Egypt Somaaliyaatti meeshaa waraanaa buufachaadhaa jirti Egypt South Sudaanitti meeshaa waraanaa buufachaadhaa jirti Egypt North Sudaanitti meeshaa waraanaa buufachaadhaa jirti kana sammuu qabadhaa waan isin jahan yeroo ammaan tanaa kana wanni jeequmsa biyya keessatti Oromoo iddutti akka nuti ammaan tanaa amma wanni dubbadhu kun nama Oromoodhaatu jira Kamaal Galchuu nama Oromoodhaati akka walirraa dubbannu wanni barbaadeef yeroo kanatti mootummaan Abiy muddamtee jirti isiidhaa mootummaa gargaarsa sumuunii gargaarsa alaan seenneef isii rakkoo diinagdee guddaa kana keessa jirtu maal taate Egyptii wajjii wali gaarrinfattee Egyptii wal dhabde Egypt hanjamaan beektu laga abbaa irratti laal bishaan kana warri Egyptii dhiiga keenya jedha it's our blood hanjamaan beekan Itoophiyaan itti gaarrinfannaan Egypt dhuftee Somaaliyaatti waraana taankiidhaa fi madaafa Somaaliyaatti buuftee jirti warri hin dhagaa ammaan tan Sudaan kibbatti meeshaa waraanaa buuftee lollinuu eegalamee jira dhiyeenya kana maxxasaan ture lola Itoophiyaan sila acheenteeti Sudaan barbaaduu barbaadde gartee osoo dubbiin hin kaane osoo lolliin kaane Itoophiyaan maaliif attee akka gaafa dargiidhaa እናተ ገር ወይ ሞት ሰማል ቦ እናተ ገር ክብሬ خجلو ከወሌ ጋፈ ደርጊዳ ባቴ ተኒ ነሚ ሁንዲ ጉደገ ቦሄ እናተ ገር ወይ ሞት ወይኔ እናተ ገር ተደፈረች ወይኔ እናተ ገር ለምን አትገለበጥም አማ ለምን አትገለበጥም ኢትዮጵያ ለምን አትገለበጥም ተደፈርሙ ዳምቲ ማሊፊን በርበደሽ ነው we don't really care Ethiopian Oromo dafintaatu kana jala mura Ethiopia is not ours Tenya Oromia Democratic Republic Oromia qicaqicaan barban waan abbootiin teenya irratti wareegamte san barban kaayyo abbaa khiyaatiin galmaangoo barbaade Oromiyaadhaaf wareegame miti Oromiyaa saniin dhugoomsuu barbaade malee qicaqicaan barban hogguun itti xiqqoo baafanne jarri nu dura basiq
Itoophiyaa haa Itoophiyaa ta'anii feenaa waan jettu Itoophiyaan waan jettu maaliidha haa yoo dimokiraatii no akkuma Eertiraan biyya taatetti akkuma South Sudan biyya taatetti akkuma Tigraay biyya ta'uudhaaf deemtutti Democratic Republic Oromiyaa san dhugoomsinee sirna gadaadhaa gubbaa dhaabnee aadaa teenyaan bul alaabaa feeni gubbaa dhaabbannee alaabaa nama jala bulaadhaa maqaa namni baafate Itoophiyaa jala bulaadhaa sirna namni biraa nuun bituudhaaf kaate jala bullee nu jijjiiraa sirna kan nuraa jira jechaadha hin bul kanaafuu Itoophiyaa la Oromoo sitti lamin atti galabbatan እንኳን መደፈር ጋፈ ደርጊዳ እናተ ገር ተደፈረች ተነሱ ማሬዳ ጋፈ ታስኩል ሲል ሁሉም ይዝመት ዱር አመተ ኹዳ ሜቃ ሁለት ዘበተኒ አመጋሰን ጆሌን ሁላ ሰገል ቀራትን ዴማ ያውደ ቀብደን አቦ خلاص ደውን በይኑ ከምታና ዳአ ነምን አንድ ሰውና አንድ ጠመንጃ አስቀር ለእናተ ገር ጃኒቹ አምሱን እንጅርቱ ኢትዮጵያን እናተ ገር ኢትዮጵያ ዳፍ ዱቱ ኦሮሞን ሰኒፍ ዱቱ hinjirtu diin oromoodha wajjin barbadise malee so yeroo tana wonni filataniif yeroon tun yeroo mootummaan tun akkaan jeequmsa badaa keessa galtee jirtu yeroo mootummaan tun akkaan jeequmsa badaa keessa galtee jirtu sumuuniin alaarraa citte biyya keessa maqaa koraatiin ikoonomiin biyya keessaatu wal keessa deemaadhaan jirtu khasaartee jirti xayyaarri duraa dhaabbatee xayyaarri sidhaa mileen meeqa khasaaree jira maallayni keenyalleen kaala kana achi seenu amma tartiibaan seenu kan nuti baatanii argu kun achi seenu amma tartiibaan seenaadhaan jiru kanaafuu waan kana jalaa dandamachuudhaaf akkana waasaappii gubbatti isii dubbisetti Oromoodhaaf dalagaa baasuudha qabanii jechuudha akkamitti Oromoo waliin dha'uudhaan Oromoo waliin buusuudhaan ajandaan Kamaal galchuudhaa as baasaniif ammaan tana ijoollee Oromoodhaa wal afaan deebisanii duraatti fakkaan akka waan Arsiin arsummaadhaaf Kamaal galchuudhaa deeggartuutti fakkaatti biltsiginnaa garuu ummanni Arsiidhaa ummata seenaa keessatti gantummaa qabu miti ummata dhugaadhaaf qabsaawaadhaa ture ummata haqaaf dhaabbachaa ture ummanni Arsiidhaa gaafa leencoo baatee faan galan wajji dhaabbatee leencoo faarse neebar gaafa amaan jundii faan galan amin jundii faan galan ummanni Arsii deeggaree no gaafa Mustafaa Jaarraa as gubbaadhaa biltsiginnaa badhaadhin juu ijoolleen Arsii deeggartee no ijoolleen Arsiitiis dhugarra si deeggarti malee hattummarratti gantummarratti sin deeggaran duraan biltsiginnaa wanni yaadde yoo xiqqaatte Kamaal galchuudhaa warra isaa wajjin dhaabbatee atlees sooshaal miidiyaa kana gubbaadhaa jeeqee gartee girgirii kaasee atteenshin Oromoodhaa kana nurraa wanti godhu ni qabaa waliin buufnaadha garuu arra Oromoon bakka san bira kuttee jirti bakka gandummaadhaan wal faarsitu gandummaadhaan wal deeggartu gandummaadhaan maal jettu san bira kuttee jirti lamada dubbeen ammaan tan dhibbaa dhibbatti Jawaar Mohaammed deeggartu Oromiyaa keessaa eessaa anamman dubbadhu dubbeen the backbone warri gurbaa kana deeggaru warri gurbaa kana duuba qabee dhiibaadhaa jiru warri gurbaa kana hamileetti godhee mootummaa tana dhumnee banna malee joortu xareechaa jiru eenyu we all know warri dheengadda imala Jawaar maayyii godhe irratti bahee dubra wali qabee darzanaan hoodho keessaa laaladhu horii sangaa wali qabee hoodho je'een Oromiyaa keessaa naannoo inni dhaqe keessatti deeggarsa eessaa qabaa deeno naannoo inni deeggarsa irraa qabu kanarratti fookasii godhaa jirti biltsiginnaan Harargeedhaa fi Arsii Harargee maraattuudha waan takka deeggaruu eegallaan duuba deebiin beektu of course they support him
akkuma manguddoon galma calanqoo keessatti Joohar Mahammad nuti isaatu isin jala nu qabee Joohar tuquun nu tuquudha jedhanitti manguddoo jawaan sana namni Harargeedhaa akkasuma yaada. Harargee Joohar jalaa hambisuudhaaf tana kaafaa galchaniiti gurbaa tokko abbaa gadaa jedhanii asirraa galchanii Jaafar Alii galchanii waywaatanii nama Harargeedhaa hanga ammatti Joohar jalaa jijjiiruu hin dandeenye. Hin dandeenye. Qotee bulaa keenya miskiina nyaatee garaa hin qabne Joohar jechaa du'a. Maaliif dhugaa jirtu beekan dhugaa jirtu. Dila nama kana tana kaafaa bitanii maallaqaan silaa isaa wanni yaadan tana kaan nama Harargeedhaa kana gartee Joohar jalaa hambisee nu jala deebisaa. Kana baroonni tana kaan as bee Joohar arrabsuuf zila hunda. Ilma qaallichaa, ilma haatee maarreedhaa, ilma akaakoon kee maarree, ilma abbaan kee kanaa wani jee arrabsu. Itti fakkaatti tana kanaanii namni keenya isaa amanee arraba kanaan jala deebi'aa. OPDO'n tun waa takka illee hin beektu. Waa takka illee hin beektu. Jaafar Alii immoo wanni fuudhanii OBN gubbaa kaanii itti gaafatamaa maarreedhaa. Dilli haasawan kun bar for nothing. Nama Harargeedhaa kana akkamitti qabsoo keessaa qabnaadha. Lamada nama Harargeedhaa kana keessaa jaalala Joohar tana akkamitti keessaa buufnaadha. Akka gaarii qalbifadha. Akka gaariitti. Harargeedhaa ijoollee asirraa kashlabbee hunda galchanii ijoollee waa takka hin beekne ijoollee maqaa fi ta'uu hin beekne ijoollee feesbuuk irraa waa arrabsuu malee waa takka nu ban galchanii biyya galchanii ijoolleen Joohar arrabsiteeti hifattee Joohar deebisaa kennuu didee namni Harargeetiis kashlabboota kana dhagahuu didee arra tana kaan Harargee keessa gabbeetti madhee gadda wayii dhaabu jira marashaadhaan akka dachii dongoraa waraanaa marsee dhaabbataan waraanaa footoo keessaa baas tana kaa fuuldura waraana footoo keessa fittin galchin namaas tuffata namni ummata fi keessa deemaa waraana dila saniin ifin eegoo tana siin gorsa dhageessu tana kaa akkamiin si godha rabbii jaabbuleessa asiraan si ta'e ayiliin qaba waraanilleen eegoo waraana firaa dho'iseetiin guufoo tana kaasan boo isin dhokadhaa warri gartee yuunifoormii qabuun dhokadhaa chiiqaa ummata keessaan jira gartee qotee bulaa wajjin dachii dongoraadhaa footoo kaajeetiin firaachi qabee footoo kaa. Waamee ka dubbadhee fi waamee ka dhiyeessa garaan kun nu bilbilee abbileessa. Wallaahi dhugaa Oromoota dubbachuun garaan nu bilbilchite. Waamee qaan dubbadhee waamee ka dhiyeessa. Warra akkanaa kana hunda kan kara biyyaa galchan ala kanaa bitanii tokkos kan abbaa gadaa jedhanii kana daraa galchan kanuma akka tana haadhaati. Kanuma akka tana haadhaa ilmaan daa'ima kana dadhiiseeti biyya galee abbaa gadaa afran qalloon naan jedhanii na jaalattan isiniin beekaa ilmaan afran qallooti. Bar ilmaan afran qalloo filannee quban qabanii. Afran qalloon isa filatte takka hin jirtu. Tokko bilsigi OPDO'maatu fuudhee alaa galchee atichi dhaqee maal si godhuu feetaa ani I think his dream wanta ta'uudha. Abjuunsaa dabiina ture fakkaatti. Dhaqee dabiina na godhaadhaa dabiina isa godha dabiina afran qalloo na godhaadhaa haya deem ta'ee waraqaa katabanii fi ergan OPDO'n. Anna jaalataniin beeka damina afran qallooti andamini keessan maarreedha andamini keessan Abdurrazzaaq maarree inoo qabsoo keessa turre biyya laatii gallee look kana hunda OPDO wanni gootuuf hunoo warri keessan ka biyya alaa tureehu yaa nama Harargeedha warri keessan ka biyya alaa tureehu ka biyya faranjiidhaa dhaqeechi tureehu galeeti ka Joohar balaaleffachaadhaa jiraa. Yoo OPDO'dhaati beekaan namuma biyya alaa beeftaan isaan bar waan beekan OPDO'ni beekaan warri biyyaa hundi wallaalaadha waan beekanii beekaan namuma Ameerikaa dhaqee Kanadaa dhaqee Awurooppaa dhaqeeftaan still duubatti hafummaa isaanii kana ijoollee maqaa fi katabuu hin beekne mootummaan biyya simattee ijoollee Harargeedha maaliif this is what I want to tell you waan biraati miti waan biraati kalleef hin binne tana haa waa beekeeti sin binne maarree waa beekee abbaa gadaa afran qalloo jen maarree kana kaanachi qabeeti hundi waa takka illee miti jaalala Joohar ummata Harargeedhaa onnee keessa gale kana karaan baasuu hin dandeenyuun jetteeti barbaadaa jirti OPDO'n. Hayyee Harargeen tun nama fi jaalatti hunoo hogguu dhageenyu Joohar kun gartee baagiraawundi isaa nama Harargeedhaati miti jenii kanaafuu nama Harargeedhaa gartee
خوتا خاتي لاي بالراحاس وركة أفيرا مسكنا وركة ترخادا خنا في النفي بكبوفنا في جيسن ومن رجدا نو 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 جورمو نو تنخامو هم بربان جورمو يس تنخا نو ديدي وري هرجدا ديدي نمني خينيا حزاب الراكل ترجدا أمك أبنيتي هركاول كبن أرسيتين دبر أرسي جورما جور أرسي راسي مترجع راسي بتجور أرومور أبراديما أما جور أرسي جت وانتي أوبيدون أرسين أرسومات أن جور ديجرتي أرسين ماريدا أرسي أجندة أرسي داخنا جور تكابني أرسي أوكي listen carefully أكاد يفرد وان اسنجر جارات كجارد دقي يفرد اوكي جوريس ارسيد اورومو خيسا كمال جوريس ارسيد ارسيد اخنا كمتي دينغد جورغا كوتيتي ارسين تون اك غلانت باتي يفدا جور درو خيدا هرجي دك ارسيدك ارسين تكنا في منغدون ريفنس اريدا هوندي هوري قبتي فنفتي دبچا درو دي ما دافت جوري ناكنا جوري تكو ناكنا سنغا توكي چكنان قبا جوري تناغي سايچالفتي ارسين جالله نمني خندچي سمين جولين دائمني منغدون هاون اس اركودا just to see him نمني يوني غرتي ماو چاينا تاتي مالي نمني هنگن تكا امتا افي برت جالله قباتي I have never heard never seen لغاسي بجير كده أرسي خيست تقول أبو جلاني نما أكبشاني نمفود فواد جوهري رفيد it is not about كافاو it was not about كافاو جوهري رفيد عافي أرسين أك جلانة باتة سلامر جولين باتة جوليتا هلر جيد عافي أرسي خيست اللي منقدور أبه منقدور فين سأري دا منقدور لفبولي حيوتا بيتك أبدوتو بهي نما خنسمته uleedhaani waraanni eegee idduu baase joor uleedhaan namarraa eeganii namni guuni when they love you so much they might attack you uleedhaani namarraa qabanii idduu baasan OPDO maaluma namnummaan gowwaa mana dawwal meedhaa pablookiin godhaa OPDOon amma waan kana arkuudha jirti waan jara keenya in case we are friends yooni na dawwaltan يونا دولتن أصون هاسو بلوك تون كيسن شك تكلمك أو خنافو please do not call me لا نيكري تريمي يوني أما تقول أني خد تكاف فيسبوك لا يوم أما تقول تكنو ساوي تاريخ سبان بلوغر so دبي أرسين دي دبي أرسيدا أرسي في جور OPDOon gaafni abiyyi maraachuu gahe gaafni abiyyii fi OPDOtti mata cita taate imala joohar irraa maayyiidhaa harargee arsii baalee fi tuulama keessa godhe suni OPDOodhaaf mata cita taate maaliif namni deeggarsa ummataa deeggarsa ammanoo wanti eegalee jira قلمي في جلديسون دي جورج شو غير ما تنا دين قدونو قول له OPDOon بني سجارات تقولي بني سجارات بنسوم سيت أما جالتي خراب بني سجارات دبرتي جرت ما قلمي في جلديسون دي جورج شو غير خورمي هذا ورابسنيس جورجا اللي كيرنسنيس جور جري خنا أركو مال جنا ديبني سو قرأت أمتها خنا دام بافن أمة أرسيل آخنا أكملت الدان دين هم أرسي خنا أكملت الدان فجأة أرسي كمال قلتشو أرسي جوار محمد أرسي لينشو باتي أرسي مارلي جندي دا جرى خيني كاد يفدا أكغار دا يفدا أجندا نمانتنا OPDOon وان كنانغر أفتف exactly يرو تهمات خنا خيستي كاردين تكتي نفت تلو قافتي كاردي خمال قلتشولات أكد تفكاتي وان
ummanummaan Oromoodhaa miti ummanummaan Arsii hunuddaan qoodamee lakki Kamaalii kenna tuqxanii lakki Kamaalii kenna lakki Jooriin kenna maarreedha Arsiin asii nyaattee lakki Joorii kenna itti garangallu Kamaalii kenna maarree akkasitti fakkaatti OPDO garuu ijoolleen asirratti I really appreciate hizaabarraan siiquudha ijoollee reactionii keessan reactionii ijoollee Arsiidha we didn't want to talk nus dubbachuun barbaanne an dubbachuun barbaanne beekaati usni beekaa caljin mee reactionii isaa ilaallaa jennee caljin kalee gaappi fudhanne kalee ijoollee teenya Arsiitiif karaa gadhiifne let them react mee ilaallaa jennee you guys reacted in a proper way dhugaa Oromoo dhaabbattanii haqa Oromoo dhaabbattanii osoo gamanaa fi gamanan ji'in waan Kamaal Galchuu balleesse waan inni dabse waan inni tolche sirri lama keessan Oromummaan akkatti mi'ooyti Oromummaan akka tolti Oromummaan akkatti bareeddi isiniin boonnee jiraan jechuu barbaada ajandaan amma Kamaal Galchuudhaa miidiyaa Amaaraatii fi OBN gubbaa dhaqeef Oromoo keessaahu Oromoo Arsii tana bakka lamatti daanciqqaawee garee Jooharii fi garee Kamaal Galchuudhaa jedhanii akka kolkoleen as gubbaadhaa wal nyaattu calculate godhaniiti they have calculated this nuti garuu wanni godhuu qabnu yeroo hundaahu OPDO dura deemuudha qabna malee duubarra deemuu qabnu dura tarkaanfachuu qabna malee duubarra tarkaanfachuu qabnu ajandaa OPDOon dalaydeenu gaddarbituun wal nyaachuu qabnu tasuma yeroo leetti gubuun qabnu nuutu ajandaa kennuuf qaba OPDOodhaaf nuutu isaan boochisuu qaba arra wallahi arra wanni irraa haasoo qabdu Oromoon tun miidiyaan kun hundi silaa wanni irraa haasoo qabnu yoo dhugaan jiraatte wanni irraa haasoo qabnu silaa irraan tana waan kana ilaalla silaa kana wanni irraa haasoo qabnu silaa dhugaan jiraatte laal silaa arra dhugaan jiraatte OPDO kana godhaa jirtuutu addaan nu qoodaadhaa jira OPDO kana dalayduutu akka nuti wal afaan deebinee walit dullu akka nuti wal nyaannu akka nuti wal xiqqeessinu warri barbaadu warra kanaa jechuudha islaama if godhanii warra gaarii if godhanii warra kana dalaguutu ilmaan Oromoodhaa kana addaan qooduu barbaada ajandaa nu baasuu qaba silaa arra nu hundinuu guyyaa kaleerraa eegallee waan karaa dubbachaa jiraanne OPDOon silaa arra lubbuun qeensa galti garuu waan isaan nu baasira dubbachuu jira mee dhugaa kalma namitti dubbannu warri gruuppii kana keessa jiru reedduun isaanii mee dhaabbasin dhageessitu warri gruuppii keessa jiru reedduun isaanii assalaamu alaikum jenna wanti eenyu Naasir Hamzaa jirta Naasir Hamzaadhaa illee dhahamatan Sheen Naasir Hamzaadhaa kana isa illee dhahamatan miskiinticha waa takka illee quraanaa fi hadiisii malee waa takka waan qabne kana isaas gruuppiitti yerra badanii sa maqaa baasaniif jirtaa Sheen Naasir Hamzaa jirtaa keessa takka barreessime takka barreessi laala Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh deeggartoota paartii badhaadhinaa akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jirtu jabaattuu badhaadhinaa hundumti keessanuu hayyoonni keenya waggantoonni mootummaa manguddoonni keenya warreen akka keessa jirtanu kabajaa ulfina guutuu isiniif qabna inshallah waan hedduurraa dubbachaa jirtanii waan hedduu gruupii WhatsAppiitti warri maluftan waan OPDOon gruupii WhatsAppii keessatti taayyeedhaa fi addisuu argaadhaatiin hogganamaadhaa haasawaadhaa jirtu saaxilaa jirtanii inni lammaffaa immoo yeroo ammaa sheekaa fi sheekoo walii wallaallee jirra dhugaa dubbachuudhaa fi
fakkeenyaaf namichi Naazir Hamzaa jedhamu ammaan dura akkuma beekamu Dr. Abiyyiin waan barbaade jedhee social media irratti gabbayee arrabsaa ture achirraa deebi'ee dhiifama gaafatee ture hadhas akkuma sana holola hin jirre irratti eegaleera jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya warri as keessa jirtanu namicha kana irratti mudduu qabna jechuudha. Dhagaa. Okay, ammas tokko isin dhageessa tokko isin dhageessa. 2 3 4 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان كيسني وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يردو السلام عليكم جن وري النمني أمنتي إسلامك أبو نمني ربي في رسولتي أمنو نما مكنا قول وكمتي بيجري سلام عليكم ورا بدأنا سلام عليكم المام بدأنا جرتو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته المام نمني إسلاما أجيتشا نما ديجرا لبو ربين أمي رب ما تجيسا أكسيني لبو ربين أمي ربي تأجيسا تكلم السدي أفرشان جاء تربس أوكي قبله نيجي أكمل بكمو مثل خراجرون جاي رأيكم راوته شو أكو فيدا واتكون تبتون جاي بتو كل إنجرو أكمل كليسة كاساتوري وانتن تكو كاسو برباغا مستانان أديسو أرجعتي في تايو نانو ركون الرتيبو بافا ما جرو كنا كيسة جراتا حالة تكون أما hiriira baafamu jedhamee dubbatamu kana keenyaaf amma godina Harargee kanatti baafamuudhaaf jedhamee yaalamu kana mootummaan namoota magaalaadhaa gara magaalaatti ce'anu namoota biyyaa gara biyyaatti deeman kun sirriitti to'atamuu qaba. Kanoo sababa kana qofaaf osoo hin ta'in sababa koronaa vaayirasii kanaa fi biyyichi siluma eegamee jira labsiin hatattamaa yeroo duraa labsamee ture sunis hojiirra akka nu oolu sirriitti hordofamee akka nu oolu namni waan fedheenis haa qabamu. Waa'ee dhukkuba koronaa kana ilaalchisee nama seera cabsee uummata keenya irra dhiibbaa uummata keenya irraan gahuudhaaf yookaan dhukkuba koronaa vaayirasii kana babal'isuudhaaf deemaa jiru ni balaaleffanna jechuudhaan mana seeraatti akka nu butamu qaamni immoo kana hiriira kana addisuun ta'ee fayyadu yaan kan baases tokkuma jarri kanallee mootummaa sirriitti ka baases hiriira ajjeesu qabnaa qaamoleen mootummaas keessa jiranus kan nagaa jiranus isinis immoo karaa keessanii akka dhagee qaamonni mootummaadhaa akka jirtan dhageeffadha. Qaamonni mootummaadhaa akka jirtan Oromiyaa keessatti mahiraatu haasawaadhaa jira karaa Harargeedhaa kanaayi nama bahees kabaasisees hundarratti mootummaan tarkaanfii ajjechaadhaa fudhachuu qabaa jedha dhageeffadha. Warra akka jiru Addisuu Araggaadhaatii fi Taayyee Dandaadhaatii fi maadhaa jira namni kun. Sunis ni maluun biraan akka nu geessanuu kabajaan isin gaafanna. Kun bareechi barbaachisaadha. Tarkaanfii seeraa ol fudhatamuu qaba irratti fudhatamuu qaba uummata kana irratti waa'ee hiriiraatu fudhatu hin taane waa'een hiriira bahanii fi maarree hin baane osoo hin taane hiriira bahuun jira yeroo koronaa vaayirasiin biyya keessa akkana uummata keenya kaleessa guyyaa kaleessa yeroo jalqabaatiif nama 100 qabamee jira. Kana keessa jechuudha kunis sochiiruma jarri taasisaa jiran irraa kan ka'edha. Namni addaan eegamuu qaba. Dhagee warra koronaan qabees warra magartee mul'atu qabsiise dhageeffadhaa jira keenya bira bijaati warra koronaan qabees dubbii takka jeeju warra dhiyootan Oromoon koronaan qabelleedha ija takkaan ilaalamanii maal jennaan dhukkuba koronaadhaa dura ilaalaniiti achi dabarsee maa bakka biratti Oromoo ilaalanii warra kaan hin deema jedhanii Oromoon yeroo lama maraan baramtee jechuudha takka dhukkuba maraan baramtee takka ammas Oromummaadhaan amma jedhu gurbaan kun maal jee dhukkuba koronaas isaanumaatu yaa'ee uumee babal'isaadhaa jira. Waan ogeessi fayyaa itti kenne kana qajeelfama ogeessi fayyaa kennaa jiru kana hojiirra oolchuu qaba. Kanammoo kan cabsiisaa jiru mootummaa girsaatiif shanii kana jechuudha. Kanaafuu shaneen waa'ee mootummaa girsaatiif shaniidha jedha. Mootummaan girsaadhaan eenyuun beeku. Amma maqaan girsaa kun maal ta'ee jira. Maqaan girsaadhaa kun ta'ee jira maaliif hin jaa. Abiyyiin eega biyya qabate muka dhaabuudhaa fi footoo koo malee waan biraa quban qabu. Muka kana nu jecha dhaabaa jechuudha. Abiyyi eega aangoo qabate dheengadda akka lafa qotaati ol jee akkatti gurbaa kaameraadhaan barqotutti hin jiraa maal eegdaa footoo nakaasuuf jiraar. Abiyyi eega
mee waan biyyaaf dalage abiyyi waan takka himaa yoo jedhan himuu hin danda'an. Abiyyi footoo hedduu ka'ee dur hin beeynu amma footoo guyyarraa kudhan kee gadhiis takka kakka'aa takka kana jeekaa takka gajjeekaa takka ol jeekaa takka kas jeekaa footoo ka'uudhaan dachii tana belleeyse. Tasni yaalaa wanni godhu muka dhaabuudha. Biqiltuu mootummaan isii duraa mootummaan Tigreedhaa tatta duraanii misooma biyya keenya misooma itti abiy chigin takala chiginyi biqiltuu dhaabu biqiltuu footoo na kaasaa biqiltuu OPDO hunda beelala shimallis abdisarraa eegalii OPDO hunda biqiltuu keessa footoo kaane hootaa nu kaasaa waan magariisa arkan muka magariisa garraan OPDO gammadde dhaabbattee footoo na kaase akkattis na kaase mukuma magariisa arkanaan dachii magarte bishingaa ol mayree tole garraan OPDO dhaabbattee footoo haati maaliif attention isaanii guutuun Facebook irratti footoo maxxansuudha abiyyiis isaan hunda Facebook irratti footoo fidanii maxxansanii caffeeraa misfaa agarsiisu hunoo misooma jirraa nuti badhaadhinaa walleenuu isaan biratti wanni giriiniin hundinuu badhaadhinaa nuti badhaadhinaa sigalee isaan biratti wanni hundinuu badhaadhii garte waan takka qabatamaadhaa waan dalage abiyyoo gaafatte mee warra isa deeguru gaafadhaame mee mootummaan tun biyya kanaaf akka Itoophiyaattis akka Oromiyaattis mee maal dalagdee jaa gaafadha abbaa fedhe miseensa biltsiginnaa hoggana biltsiginnaa waan fedhe gaafadha footoo ka'uudhaa fi waa'ee biqiltuudhaa qofa sitti haason biqiltuu chigginyi biqiltuu muka dhaabne muka kumshan dhaabne gaara baluu baane dheengata taraafaan gaara gubbaadhaa marashaadhaan dachi osoo dachi maashiin gargaajitu gaara gubbaa marashaadha akka dachi hanga as gubbaadha akkatti maluun hurkaan akka rooba gad roobdu so girisaadhaaf gaariidha kun girisaan tuutaan deemaa gamtaan deemaa wal jalaan hafuu hogguu dhufe muka tokkorra qubataa sigalee muyni irra dhaabdan kun irra qubannee irraa nyaannee jiraachuudhaaf nuuf bareedaadha girisaadhaaf dalagaadhaa jirtanii jechuudha ta muka dhaabinsaa nutiis girisaan isin deeggarra jedhana ta muka dhaabinsaa nuti isin deeggarra ta muka dhaabinsaa nuti isin gargaarraa muka dhaaba abiy deemiti sanuu gabbeetuma ara kiiloo hanga san muka dhaabeetuma achumatti ol deebi'a haggu footoo koba achi dhaabbataa fuudhee makaa takkaa jira tarra bitti galfate makiinaa bishaan takka san kaafatee abiyyiin waraana fi marsee gabbeeti qabee hanga gurbaan footoo kaasu shabjigaa dafii na kaasigaa hin deema dafii na kaasu waan dhufaan beeynu gurbaan footoo kaase waan sana akka qabate abiy ka'ee kute ol deebi'e borummaa saniini Facebook gubbaa nuu dhufa abiy saniini Facebook gubbaa dhufee nuu maxxansee biltsiginnaa dammaramaa maaliif dammaramna abiy namni yoo gartee leenjii footoo kaasuudhaa ekspertummaa footoo kaasuudhaa sanfaa nu barsiisaadha I don't know akkasii bu'uura tokko kan irraan dubbatanii jira.